eebbifameera. Eeyyee ani eebbifameera. Tolaan ba'een tolaan galaa alaaf keessoon kiyya nagaa narraa dabse daandii balaa jiraachuu koof Yesuus ragaa. Ilaalcha koonaaf qajeelchee bubbee hamaa narraa qolee diina jiruu kiyya doochee narraa cabseem dha'ee qolee. Narraa diigee gamoo hamaa siidaa yaaddoo hijaarame as na fideen fagoo gamaa hana nama habaarame. Nama hanquu hundaan arquu naaf soroorsee abjuu dabee narraa kaase dubbii waaqquu jaalalleen koo na qaqqabee. Suuqa rakkoo jiruu sobaa of sossobee kanan seequ narraa caamse kunoo coba yeroo dheeraaf kan na jeequ. Eeyyee suuqa rakkoo jiruu sobaa of sossobee kanan seequ narraa caamse kunoo coba yeroo dheeraaf kan na jeequ. Lafaa yeroo burjaajoftu waan qabdee gadhiistu wallaaltu an mucaan kee harka keerran jira kattaa koosi keessa dhokadheera. Karaa gubbaa daandii lakkuu falmisiisaa yaadaaf qalbii nan jiraadha jiruun shakku diigeenyaadha kuusaa dilbii nan jiraadha jiruun shakku diigeenyaadha kuusaa dilbii. Bir'uu malee nun darmaadha itti gatee dhimma kiyya dhoksaa qabuun itti madha obsa dhabeen ba'u biyya. Fira gaarii michuu sirrii kan naaf beeku alaaf golaa nan naaffisu jechaaf shirrii waaqummaa isaan anaaf lola. Hundan qabu itti gatee duukaan deema garaa guutuu kuma keessaa na filate gargaarsa isaatti dhiinxuuxu. Nagaa guutuu anaaf laate akkan deemuuf ulaa banee lubbuun duute isaan kaate kana beekeen itti amane. Eeyyee nagaa guutuu anaaf laatee akkan deemu ulaa banee lubbuun duute isaan kaate kana beekeen itti amane. Garaan anan dhiphatu jiraachuun koo murteeffameera gumbiin koo hin huqqatu waan hundaan eebbifameera. Wanta irraa mul'atee boruu baduuf jiru si madaalu ati na eebbiseeta eebba waaqarraan isa jaaluun Yesuus koonaaf caalta waan hundumaarras na maratta eebbi koo si keessa gammachuu danuu na qubsiteetta.